Với suma đã lệ chú Rufa vô hạt xì thi Với suma đã lệ chú Rufa vô hạt xì thi Ô dô ar ca hình phúc nê Yá đá xì lệ kịp thi akkamaltan qabajamtoota daawwattoota sagantaa qeessummaadha. Sagantaa qeessummaarraa keessatti gaa qeessummaa tokko qabannee dhiyaannee jirra. Istuudiyoo teenye qofaa osoo hin ta'in magaalaa Harariifis gaa har'a keessummaadha. Ogeessa ITT soofteerota garaagaraa soofteera haaraa hojjechaa jiranii keessummaan keenya kan arraga. Mee maqaa wal barruurraa jalqabna. Maqaan kiyya Fahmii Hussein Mooluud jedhanii. Fahmii gaa dura baga nagaan gara magaalaa Harar dhufte. Waggoota dheeraadhaaf Harariin ala jiraachaa turte. Mee isa jiraachaa turte waggaa meeqa booda gama Harar dhufte? Amma gaa amma 20 ta'uu deema. Eega biyyaa deema. Biyyaa deeme 1997 kaalendara faranjiitti jechuudha. So amma 20 ta'ee jira. Tole jechuudha. Biyya kam turte? Atilaantaa Joorjiyaan ture. Ameerikaa. Maal fakkaata mee jireenyi Ameerikaadha? Ameerikaan biyya guddoodha. Isaa malee jabduudha. Super power waan taateef gaa gizee achi itti state hunda alaltee fi waan isaan godhuu danda'an gizee alaltee sanii fi jetta. Sanii fi Ameerikaan super power dha jetta. Hojiilee baay'eedha hojjechaa jirta eegachi dheeteesi san itti deebinu. Takka gara ijoollummaa deebineeti mee daawwattoota keenyaan faamiin eenyu jechuun isaanii nafu wal barruurraa jalqabna. Faamiin eessa dhalatee eessa guddate? Dhaloonni kiyya gaa magaalaa Dadaritti achittiin guddadhee. High school as achittiin qara'ee san booda 12 eegamte booda sagaa yuunivarsiitii Addis Ababaa yuunivarsiitii Finfinnee achitti Finfinneetti achittiin fixee soodhaloonni hin guddiyyaan isaan yaas dadarbu. Maaliin baratte maal qo'achaa turte yuunivarsiitii Finfinnee? Yuunivarsiitiitti major statistics minor computer science. So computer science minor baachii godheerraa warra duraati. Sammootaas dalagaan eegalees seentiraal istaatistiksii ittiin dalageen haa ta'u immoo hedduu kompiitarumaan dalagaa gizee sanarraa eegalee ilaalaarra amata 27 kompiitarumaarraa dalagaa hojjechaa jiraa jechuudha. Bu'aalee namoota 27 maal fakkaataa gaa daawwattoonni keenya bal'inaan hubatan na jennee yaanna. Akkamiin biyyaa boo dandeessee? Biyyaaf tireeningumaaf hin bahee. Achumaan san booda achittis digirii lammaffaa habiraa kompiitara saayinsiitti Atilaantaatti Dabra yuunivarsiitii jedhanii achittiin fixee. Sumaan achi jirus amata sadii fi cinaa faakaltii assistantee achittis kompiitara pirogiraamingii ijoollee wantoota garaasaa achittis. Gara ogummaa teessaniitti waan hojjetanitti achi deebina. Dhiyeenya kanatti soofteera tokko hojjetanii kallaqqiftanii jirtanii afaan sadiitti yoo dogoggoruu baadhee xalayaa guutuudha hiikaa soofteerri kun afaan Oromootiin afaan Harariitiin afaan Amaariffaatiin. Maaltu isin kakaasi soofteera kan hojjechuuf? Akkuma nasiibaatti ta'eewwanni kun haa ta'u immoo gizeen kompiitara dalagatti Ameerikattis asittis osoo hin jiru. Guzee dheeraan dabarse sootana jecha waan amma dura hin dalagamne guyyaa tokko dalaguu hin oolu jedheetiin gaa kun akka nasiibaatti naa ta'ee jechuudha. Soo amma naannoo Hararitti dubbiin lamatti afaan Oromoo fi afaan Hararitti. Afaan hojii mootummaa jechuudha. Hojii mootummaa akka ta'ee eegajaan booda soo hedduu cinqiin jira jechuudha. Turjumaan godhuuf hiikuuf jechuudha. Kana jecha
salma kumene sibati amata porejati amata fudro bifet ntureas so rais muradi weji ismana qurana weji ture so tinkin yihun akajirtu na imaniti somboda ka ndemu yitime khara duranu duani duru company consulting ko do haiti abetim ture america so san asitis license ibatne kuma khara qanunati jalata behti jalaga kana egalle yijulu akasite gele menno me garaboda tisinde bisnaga durra kombe kamti khaysatu manni ba ethiopia jiran afa wolin qoddetan ada wolin qoddetan manni harari chogle khaysata afa oromo ni bekha manni oromo ba ti ya khaysata afa harari ni bekha daloni boda khononto kon ram fatama jira software namma isin hojjetan kun ada dursan debisuf afa wolin qoddechu hangam ta kabo akaf du waqaf amin bo khanje yositin وانسا ذهب ملي اغرور نيجر كان ني اغرر ماس اما دور اما بودا وني كتبو مهندي بيرو هندل تستي كمبيوتر خسينا جيتو مالي جودا هذا في بي بريزرف غني جيتو لمود وركرتين كتبو مو ونكون كمبيوتر رتا سوفت وير ترجمان خنا هي خون كونغا خنا اول وهندو غندي ماري wandu kokara koko xeyni xara katabbi jiru ndende yoro man ni be siri fi google voice fi ma so san technology sanunda xana gize kgaare tijebe sine gudifne dubbi hunda gize akkar kam gafa san computer xana amma kjolleti wa akjolle daima dubbi bersisu akasijerama bona dictionary fi kon wordi to xara wordi to kotti debi suuti kon sentence takko خراب را دجیو اکجت اكومن رجتتی ڈاکومنٹی دا بما گوگل ٹرانسلیٹ سینٹنس یو کونگین ڈاکومنٹی تکومچی سنیولو ہدو گوتہ کٹگورن دندینیا یکا ہیما تکو گوتو یخیچو یا تکومچی امتس پدن وور ویری دندینیا او گوتہ کٹو ہدو گورو تالیا گوتو یخونی دندین نلی جچو تالیا تکومچی امتی تالیا خودن تالیا دی دمپینوس تالیا چونگ یہ ڈاکومنٹی چونگ پیج سو اما دلگا خیسن ما سیتی گزی رپورٹ خطب دنیف دفتر كبود من ديس خانتي نمت قهرارين كتبه فابان رومو افان رومو تخيفو سوفتوير هنا يوزغري 1 هيكاسن كشتول شيتما زيبرا 1 يات كنت فيتو ذات كوسون كنتي فيتو ديجو سو وان ساغا زامله قدتشا واحد تقول الدنيا اماس نانو هنا nanno khadurato nida ndisi tukhanti biyota ala khisati ga biyo fakenya from south africa khisati africa ba khisati afan garagarate afanoji bi khenya khisati dumbaram ne nanno harari ga afan lama afanoji gorate oje chajirti hoji mutumata na safisu khisati bua gudara ka khanna nanje chajirtan garu sinetin ulfanne ojitan ojjo fakenya afan garagara gara computerate na koda dur yerongam takashin fudate wanu kun ga amasadi fude jira dur amasadi software khanaf nanno harriti amaduro duru kha duru jirame warakara katabame sanhunda collect gur ga bachu dur sanguru bichaf baati khuna to kobul san tolchu famas software khana fakatolu te he tolchu insanis delaga butara amas khara technology ti ho futema sunu kon machine learning artificial intelligence natural language processing ajan technology masterate da kam mana qurana masterate amiti ila phd ti khara san so la khamiti jabada tanafu sanu wa fin delaga mesitis amma sanin raul amas ومن هنا وجد لقيس ورا تكنولوجي خنتي بي اتش دي ورقبو نمشي سانو ساني وجي كونسلتنت كودا ساني وجي تين دلقي ساني ولا ما ساني دبي سدين مو دبچون كي نظام لي غرغر افان ما افان معرفه افان رومو افان هرلي نان سدينو غناف اكما دبي هذا دلوتا اكستين لان سدينو بچاتين كنت انا جا من نيتو كتبو ما غزين كان فان ولا كنت بدو
akkamitti kan hunda beekee hoo jaan maalifi dubbachaatiin guddate tukkaana dalagaatiin guddate anu jechuun hin kee so ani gaas dubbiin sadiin naaf tokko amma afaan oromoo eegaan deemee hojii achitti dubbadhu haa ta'u malee gin akkuma nama gaa saayikila gizee ijoollummaa barte gizee deebitee oofuu barbaadde gaggumatti akkati siif deebi'a kanaa jecha hodduun hin jingu maaliif ammaas softeera kana dalaguuf hodduu afaan oromootti habarrafame hunda hodduun dalage kanaa jecha gaa sumuun beenetti gaa hodduu amma karaa mootummaatti dubbii dubbiftan amma xiqqishoo xatti guddina irraas xiqqishoo jijjiiramaa deemaa jira sanillee gaafa nu softeera makana jechaaf xiqqishoo bareetiin jira jechuudha. Hojiitti akka taasisan duraas jalqabamtee jirtu jira fakkeenyaaf softeerota ifumaaf afaan nama barsiisan uummata diyaaspooraa ijoollee namaan tana achi dhalattu afaan maatii isaanii dubbachuun ittiin ulfaata ta'a. Gama softeeraatti hojii kana fituuf yaadoon qabdaniin sinoo maal fakkaata wajjin jiru? Softeera kanatti waan godhuu dandeenyu ba'a. Appilikeeshin maal godhuu dandeenya waan kana gizee yaaddu waa hodhuudha. Gizee nyaata waan kun eessa geessuu dandeenya ka jiru hodhuu na cinqaa hodhuu akka waa hodhuu godhuu dandeenya. Ijoollee diyaaspooraa biyya alaa jirtu dubbii kan beekne itti barsiisuu ni dandeenya. Wanna kana iPhone'itti, Android, Samsung'itti, iPad'itti, kompiitarattis godhuu ni dandeenya. Asittis akkuma reef jettee dubbii sadeenuu dubbachaa guddachuun akka durii miidhama xiqqaachaa jira saniis akka hin dhaabbanne wanna kana bal'isaa deemuu ni dandeenya. Amma naannoo Harariitti biiroo mangistii hara biirootti dalagamaa jira malee wanna kana fuulduraaf uummataafis gadhiisuu ni dandeenya fuulduraaf. Ammaaf gin wanni kun jabaachuu qaba. Qaraasisuu qabna. Hodduu isin irraayis warra wanna kana softeera yuus godhuus isaan irraa hodduu fiidbaakii fi dalagaa tolchuu akkiirris isaa guddisuu san immoo dalagaan keenya san itti fufni jira oradii eegalamee jira. Naannoo biiroo hundatti neenee jira wanna kana. Tireeniingis kanneenee jira warra tiraansileetaraa warra tsaafii hundaa'u amma hodduu isaanii hodduu gammadanii jiran. MC'niis wanna kana dhibbarraa dhibba sappoortii godhee fuulduraaf ammaa miti amma shan amma kudhan kontiraataa siviil sarviisii wajji egaa finne booda san hundi godhuuf ooradii bal'ama seennee jirra amma gin baatii jahaaf akkiireessi isaa guddisutti dalagaan keenya san immaa dalagaan guddoon kan nu eegu ooradii eegallee jirra. Gama biraatiin biitii teenya dabalatee biyyoonni Afrikaa baay'een isaanii warreen keessattuu warreen naannoo Saharaatti argaman jechuudha. Gama teekinooloojiitiin boodatee fuudha. Qaleedha jalqabnee jirra. Keessattuu hayyoonni biyyaan ala bahanii baratanii ogummaa akkanaa kan ogummaa teekinooloojii argatan gara biyyaatti deebi'anii maal godhuu qaban jetta fakkeenyummaa kee kana meeqamii dabarsitaaf isaaniif. Soo anis waan hin jiru diyaasporaan biyya alaa warra teekinooloojii IT warra qara'ee kanarraa oliis kanarraa gadiis hedduu jira. Soo as dhufanii waan tokko godhuu gargaaruun isaanirraas ni barbaachisa. Waan godhuu feetuu fi akka ati yaadutti biyya teenyaa waan jiru faaktii beektaa sanis andarstaandi godhuun ni barbaachisa. Waan hundinuu akka biyyaatti jirru miti. Ganaadha. Intarneetiin neetwoorkiin xiqqishoo akka fennutti hin jiru. Haa ta'u malee sooftiweera kanatti illee ammaa osoo neetwoorkiin osoo hin jirretti intarneetiin osoo hin jirretti hiikaa akka tolchanitti manatti illee akka tolchitu godhamee dalagamee jira jechuudha. So anis waan inni amma kana ilaalanii warri biyya alaa jiru warra IT fi waan biraattis karaa baneetiif hin jira jeetiin yaada. Isaanis akka maaliif ammaas haradhee amma akka guddifnettis nama hedduu wajjin wal arkeetiin jira. Soo ni mari'anna nama booda ni mari'anna nama biraati isaan akka deebi'an as dhufanii dalagan karaa banuu baneetiin jira hojii dalaguufis isaan qophaa'eetiin jira. Maaliif ani nama waan amma dura baree fi qara'ee hunda waan dalage hunda sheer godhuun fedha. Akkasuma sheer goote guddachaa deemta. Ani nama biraattis guddiseefis guddisuu naannoos guddisuu.
mootummaas guddisu ummataas guddisu sanii gaayyamne kiyyaan isaan immaa rabbiin hojii egaa rabbiin ijaa nu gargaara sababtanaa jechuudha sanii gaayyamne sanii nyaatu jira. Meeqaa sooftweera kana hojjettee hojiirra oolchitee jirti eebbifamee jira sirnoowwaadhaan eebbifame. Akka mootummaatti simannaan sii godhan maal fakkaata? Maaltu sitti dhageema? Hojii ati hojjette kanaan gaarraa waajjiraaleen gara garaa furmaata harkatanii jiranii rakkoo asiin dura irra tureera. Ati maaltu sitti dhageema? Ani egaa very proud. So hedduun proud ta'e jira. Ittiin boona. Akka aadaatti booneetiin jira. Waan kanatti. Maaliif ani egaa takkaan hin raafanne biyyatti dhaladde biyyatti guddadde. So waan kan godhuu danda'u kiyyaa fi ammaas karaa maalii mootummaattis beekamu isaattis hedduu gammadee hin jira. Xalayaa nuu kennanii fi giiftii nuu kennanittis hedduu gammadee hin jira. Tanaa jecha kanaa oolmaa barbaadda. So hedduu gammadee hin jira. Gama fuulduraatti karoorri kee maali? Achitti deebitamoo as turtee hojii hojjettu jira? Maaliif asitti duruun MC consulting IT services ofiisa qabna maaliif waajjira ni qabna asitti duruu guddisuuf deemna. Kana bichaa miti waan biraatis godhuuf maaliif biiroo hojii discussion eegalee jirra. Dubbachuu eegalee jirra. Tanaa jecha ga'anis ammaas ijoollee IT'ttis ijoollee jabduuti amma yuunivarsiitii irraa giraajeetu godhee hundaa'us hedduu dubbiseetiin jira. Oolredii warra nuuf dalaguus ni jiran san irratti si daane dalagaa hedduu ni dalagne jennee eegina. Rabbiin maa gargaara. Ayyeega. Tanaa jecha akka amma booda amma sadii moo amma afuritti hin dhufe. San duraa amma kudha jahatti hin dhufe amma booda kana fakkaatutti baatii jahatti illee inshaallah. Nutis gawaan hedduu dhasirraa hin akka walii galaatti wanti hin kaasii yoo jiraatte ammaas dhaamsi dabarfachuu barbaadde namoonni galatoomfachuu barbaadde yoo jiraatte gamana hangaa carraa isin hannina. So sooftweera kana bakka ammatti geenye geessuuf nama hedduu barbaachisu. So ani waan maqaa yaamu eegalee nama irraa fudhachuu ni danda'a. Tanaa jecha egaa warra na gargaare hunda olirraa ilaa gaditti hedduun maalii teenkiyuu hin jira. Ayyeega kabajamtoota daawwattoota keenyaa ogeessa IT'dhaatii fi abbaa sooftweera hiikaa afaan Oromoo Hararii fi Amaariffaa kan ta'an obbo Faamii Huseenii wajjin gaa turtiin goone kana fakkaata. Namoonni bara ogummaa gara garaatiin biyya isaaniitiif hojjechuu danda'aniif gaadhaamsa guddaa dabarsanii jirani. Nutis akkasumatti biyya teessaniif gaa namoonni ogummaa kanaa kana qabdan hanga dandeettii teessanitti osoo waan isin irraa eegamu baatan jenna. Walumaa galatti sagantaan keessummaarraa tana fakkaatti gaafaamii gara istuudiyoo teenyaatti dhuftee ibsa bal'aa kana nu godhuu keessaniif isin galatoomfannaa. Nageetti. Keessumma jaalachuun dhufa boohaarsitii. Keessumma jaalachuun dhufa boohaarsitii. Keessummaa jaalachuun dhufa boohaarsiti. Odoo harka hin kuufne yaadaaf si dhakkiftii.